በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። በክርስቶስ ክርስቲያን በወልድ ውሉድ የተሰኛችሁ የክርስቶስ ቤተሰቦች የእናታችን የቅድስት ቅዱሳን የድንግል ማርያም የአስራት ልጆች እንደምን ከረማችሁ? እንደምን ለዚህ ሰዓት በቃችሁ? አሜን። ያያሉ የልዑል እግዚአብሔር አምላካችን ስም ከአጽናፍ እስከ አጽናፍ የተከበረ ነው። እናታችን የቅድስት ቅዱሳን ድንግል ማርያም ስሟ ዘወትር የተከበረና የተመሰገነ ይሁን። ቅዱሳን መላእክት፣ ጻድቃን፣ ሰማዕታት ተራዳኢነትና ምልጃቸው ሁሉ ይድረሰን። የተከበሩና የተመሰገኑ ይሁኑ። ዋቀዮን ጎፍታን ኬኛ የሮ ከናን ኑ ኤጌን ጥቅሴ ኑ ገኤ የሮ ሁንዳዩ ከን ገለቶን ፊ ከን ከበጀሜ haa ta'u አሜን። Egaa kaleessa waa'ee kitaaba qulqulluu barannee jirra. Achi keessattis waa'ee dhuma mootii Saa'ol akkasumas jalqaba mootii Daawit ilaallee jirra. Har'a immoo akka heeyyama Waaqayyootiin waa'ee seera uumamaa waan tokko tokko ilaalla. Kanaaf Waaqayyoon gooftaan keenya nu waliin ta'ee iccitii dhugataa karaa hafuura qulqulluutiin akka ifanuuf ta'uuf Waaqayyoon hafuurri qulqulluun gidduutti argame iccitii isaa kan nuuf ifu akka nuuf ifu nuuf haa taasisu. Ameen. Egaa maatii Waaqayyoo kanarra ilaaluudhaaf ni ta'a jedhee akka heeyyama Waaqayyootiin filadhee dhufee waa'ee seera uumamaa giddugala qulqulluu Epifaaniyoosiin giddugala taasifachuudhaani egaa seensa ilaalla. Har'a hoo seensa xumurre baay'ee gaariidha. Akkasumas seenaa qulqulluu Epifaaniyoos mee hanga tokko yoo ilaalle akka heeyyama Waaqayyootiin kitaaba isaatirraa kallattiidhaan barannaa. Ofirraa waan kaasee miti baay'ina isaatiin kan marattan maatii Waaqayyoo yookiin immoo akka lallabaatitti akka rasaniitiin miti. Kallattumaan kitaaba qulqulluun kun barreesse giddugala taasifanneet barachaa deemna. Egaa waa'een uumama guyyaa jahaa akkamii yoo jedhanii gaafatanii jedha. Akkamii maa inni jedhanii yoo gaafatan jedhee jalqaba kitaabni kun maatii Waaqayyo የስድስቱ ቀን ስነ ፍጥረት አፈጣጠር እንደምን ነው ቢሉ akkamii yoo jedhanii jedhan. Sillaaseen addunyaan uumamuudhaan duratti eenyu? Sillaaseen addunyaan uumamuudhaan duratti tokkummaadhaan sadummaadhaan tokkummaan isaanii sadummaa isaanii osoo hin dhuunfatin maal jechuudha? ስላሴ እምቅድመ ዓለም በአንድነት በሶስትነት ሳሉ ይላል። tokkummaadhaan sadummaadhaan oduma jiraachaa jiran tokkummaan isaanii sadummaa isaanii osoo hin dhuunfatin yookiin immoo hin xaqallalin. Sadummaan isaanii tokkummaa isaanii osoo addaan hin qoodin tokkummaadhaan sadummaadhaan yeroo hundaayyuu yaadatamaa qulqullaawaa galateeffatamaa jiraachaa turanii jedha. አንድነታቸውን ሳይከፍለው ይላል። ሶስትነታቸው አንድነታቸውን ሳይከፍል በአንድነት በሶስትነት ሲሰለሱ ሲቀደሱ ሲመሰገኑ ይኖሩ ነበረ። ገለቴeffatamaa jiraachaa turanii jedha. Seenaa kitaaba qulqulluutii miti. Yaa'u kitaaba qulqulluu giddugala taasifatame waa'ee seera uumamaati kan ilaalaa jirru maatii Waaqayyoo. Waa'ee seera uumamaa isa keessaa illee seera uumamaa keessaayis uumama guyyaa jahaati kan ilaalaa jirru. Qulqulluu Epifaaniyoos giddugala taasifannee kitaaba qulqulluun Epifaaniyoos barreesse kitaaba Aksimaarosiin giddugala taasifanneet barachaa jirra. Waa'ee seera uumamaa guyyaa jahaa
isaan ilaalaa jirra jechuudha. Boodarra garuu akkaataa saniitiin jiraachaa turanii jedha. Addunyaan osoo hin uumamin durattidha kan jedhu kitaabni kuni. Addunyaan odoo hin uumaminiin duratti Sillaaseen tokkummaadhaan sadummaadhaan tokkummaan isaanii sadummaa isaanii odoo hin dhuunfatinii sadummaan isaanii tokkummaa isaanii osoo hin balleessinii osoo addaan hin qoodinii tokkummaadhaan sadummaadhaan yaadatamaa galateeffatamaa qulqulleeffatamaa jiraachaa turanii si qaddasu yinooruu nabbaraa jedha. Booda garuu addunyaa yaa uumnu jedhanii yaadanii jedha. በኋላ ግን ዓለምን እንፍጠር ብለው አሰቡ። ሥላሴ ዓለምን እንፍጠር ብለው ያደኔትስ ይነፍኔ jedha. ያደኔትስ ይነፍኔ dhiifama daqiiqaa takkitti አንድ ደቂቃ Faana komii abbabachifatti sheer godhi qophe. Faafomiyaan jala jirti miti. Profaayilii waan jijjiirame xiqqoon lama harkaadhaan nama adda hin baasne dhugaa. Jala jirti. Ergeefi jira. Afoomiyaan seentu. baay'eedhaaf ergeen ture maatii Waaqayyoo. Afoomiyaadhaaf illee ergeefin ture. Siistamni ofirraa gadi darbee ishii bira gahuu dadhabee hin beekne. Saddeet godhamee mana barsiisa. Okay. Sirriidha ishii. Qo'ime. Garuu si gahee jira gastiin naan hin jenne qaba. Akkas naan hin jenne. Ishii. Gurraachummaa kanaaf kaleessa illee waarningi naan jedhaayyuu. Waarningii natti ergee iyyuu erga seentaniin booda. Maal akka ta'e hin beekne. Kanaafi Barsiisa na biratti illee gurraachaa ture sinirraa dabarfannaani. Jira tokkoon baan immoo naguma ture. kanaafi Sillaaseen yaadanii hin hafne jedha. Yaadanii hin hafne. Taabii godhaa'ee dhugaadha. Taabiin isaatiif sonnoo jechuudha. Taabiidhaaf illee natti nafu natti fakkaatu. Kanaafi yaadanii hin dhiisne yaada isaanii kanaatiin addunyaa kana iddoo hin jirre gara jirutti nama haalawoo haababoo iddoo hin jirre wamtu osoo hin jiraatin kanarratti yeroo hojjettoonni warri kalaqan waa hojjetan waa tokko waan haarawaa tokko teknoolojii tokko yeroo kalaqanii waan jirurraa kalaqu. Fakkeenyaaf sibiila xiyyaara yoo hojjenne kaan sibiilarraa kaan pilaastikarraa waan adda addaatirraa walitti finnee waan lafarra jirurraa uumna jechuudha. Sillaaseen garuu wanti tokko osoo hin jiraatin iddoo homtuu hin jirrerra waan jiru uumanidha. Nama haalawoo haababoo kan jedhamu isaanidha. Kaalamanoor wada manoor amxatau faxxaruut siidhaan addunyaa kana uumanii bakkee hin jirre gara jirutti akka fidanii to'e. Iddoo homtuu hin jirrerra akka jiru taasisanii jedha. Innis jedhee jiraatii hundumtuuyyuu ta'e. እርሱ ብሏልና ሆኑም እርሱም አዟልና ተፈጠሩም jedhee dubatee jiraatii hundumtuuyyuu uumamanii
dubbachuu isaatiin uumamanii akka jechuuti. Kitaaba faarfannaa boqonnaa 148 lakkoofsa 56 irratti kana yeroo ibsu jechuudha. Egaa addunyaa kana uumuun isaanii yeroo isaaniif ta'e yookaan immoo akka namatti ka'anii ta'e osoo hin taane jedha kitaabni kuni. ይህንን ዓለም መፍጠራቸው ሲሞላላቸው አይደለም ነው የሚለው። አንድነታቸው፣ ሶስትነታቸው፣ ጌትነታቸው፣ ባለጸግነታቸው እንዲታወቅ ብለው ነው። ዋን አርማ ኦለቲ ካስኔ ኩን አከ ቤከሙ በርባደኒት ዮኪን ኢሞ ካዮ ሰኒፊዳ ካዮ ሰኒፊዳ ከነ ጀቻ ጅሩ jechuudha. Gaarummaa Sillaasee, tokkummaa Sillaasee, sadummaa Sillaasee akka beekamuuf jedhaniiti jedha. Egaa amalli isaanii maayinni amalli Sillaasee maayinni yoo jedhame yeroo baay'ee waanuma kaasuma Iccitii Sillaasee irrattis baay'inaan barannee jirra. Kan hin beelanne, kan hin dhoobanne, kan hin dadhabne. Isaayyaas boqonnaa 40 lakkoofsa 28 irratti. Ilmi namaa garuu amala isaatiin kan beelatu, kan dhoobatu, kan dadhabu, kan du'uudha. Sillaasee bira garuu amalli kun hin jiru jedha kitaabni kun. የማይራብ የማይጠማ የማይደክም ነው። የሰው ልጅ ግን ይራባል፣ ይጠማል፣ ይደክማል። ኩኒ አመለ ነሙማቲ namni yoonan dhukadha jedhe maal barbaada jedha? Waan jala dhukatu barbaada. ሰው ልሰወር ባለ ጊዜ አጥር፣ ቅጥር፣ መጋረጃ ይፈልጋል ይላል። Sillaaseen garuu ni dhukanna yoo jedhanii barbaadanii fedhanii yookiin immoo yoo fedhan dhukachuu yoo fedhanii jechuudha. Akka ilma namaa san aaxirii yookaan waan nama dhosku tokko waan akkasii san hin barbaadan, golga hin barbaadanii jechuudha. Maaliif jennaan amalli isaanii isaan dhoskaa. ባህሪያቸው ራሳቸውን ይደብቃል ማለት ነው። አመለ ኢሳኒቲኒ አከ ዱከተን ረቂቃን ናቸው። ስላሴ ረቂቅ ቀበሙ ከእንደንደኘ ተኡኒ ደንደኡ ዱከቹኒ ደንደኡ አመለ ኢሳኒቲኒ አመለ ኢሳኒ ኢልሚ ነማ ገሩ አከሲሚቲ ዱከቹ ዮ በርባዴ ኬና ዮ ከነኒን አለቲ ኬና ስላሴ ነው ከነኒን አለቲ ገናናነትህ በአንተ የተሰወረ ነው። ኃያልነትም በአንተ የተሰወረ ነው። አንተ ራስህን በራስህ ጋረድክ፣ አንተ ራስህን በራስህ ሰወርክ። jedheetoo ati olaantummaan kee, guddummaan kee si'iin kan hundeeffamedha. Olaantummaan kee si'iin kan hundeeffamedha. Ati ofii keetiif of dhoskitee, ati ofii keetiif of dhoskite jedheetoo qulqulluun Yohaannis ilmi Naboodugaad sirna qulqulleessaa isaa irratti kan barreesse yookiin immoo kan dubbate. Osoo dhugachaa jirtuu ifuu ni dandeecha. Yetasawwar saalle giltsina. Jaalattoota keetiif, nama si jaalateef, kan si jaalateef ni iftaa jedhaanidha. Namni yoo nan ifa jedhe yookiin immoo ifuu yoo barbaade ifa isa barbaachisaa jedha. ሰው ሊገለጽ ባለ ጊዜ ብርሃን መብራት ይፈልጋል። ስላሴን ገሩ አከሲ ሚቲ ስላሴን ኢፋዳ። ስላሴ ግን እንገለጽ ያሉ እንደሆነ ብርሃን መብራት አይፈልጉም። ilmaan namaatirraa addaadha. Ifa hin barbaachisan. Hin mul'anna yookaan immoo yoo mul'achuu barbaadan mul'achuudhaaf ifti isaan hin barbaachisu. Ilmi namaa mul'achuudhaaf akka mul'atu kan isa taasisu ifa isa barbaachisaa jedha. Sillaaseen akkaataa saniitiin miti jedheetoo dubbata. Sillaasee ግን እንደዛ አይደሉም. Amalli isaanii isaan akka ifan yookiin immoo akka mul'atan
isaan taasisaa አመላቸው እንዲገለጹ ያረጋቸዋል ነው። የገዛ ባህሪያቸው ይገልጻቸዋል። ነምኒ ጅሩ ኢሳቲን ጅሬኛ ኢሳቲን ደርቡ ዱኡ ይሰራ ጅራታ ስላሴን ገሩ ሞቱማ ኢሳኒቲን ደርቡን በባህሪያቸው በመንግስታቸው ህልፈት የለባቸው አዱኛ ሞቱማ ኢሳኒቲን ጅራታ በረበራቲ ይላል። መንግስት የዘላለም መንግስት ናት፣ ግዛትም ለልጅ ልጅ ነው ይላል። ኪታብ ሀርፈና ቦቀና ዲበተ ኮፍርተሚ አፉር ለኮፍስ ሰዲራት ሞቱማ ኬቲፊስ ዳንጋ ሂንቀቡ ኡመስ ሂንቀቡ የደ ሉቃስ ቦቀና ተኮ ለኮፍስ ሰዲራት ለዘላለም ጸንታ የምትኖር መንግስት ያለችው የዴቶ ይከንዱበት ይሰከና የቹዳ ከና ኢብሳ ይቹዳ ኪታብ ከናረት ከንዱበት ይቹዳ ከናፍ አዱኛ ከና ደበርሰኒ ቶይ ኦፊ ሳኒቲፍ ከንጅራተኒዳ ይህንን ዓለም ስለምን ፈጠሩት ያሉ እንደሆነ ፍጡር ፈጣሪውን ያውቅ ዘንድ ከናፍ አዱኛ ከነ ኡሙን ሳኒ ስላሴን ኡመምኒ ኡማ ኢሳ አከ ቤኩፍ ፋይዳ ሳቲፊ ፋይዳ ኢሳ አከ ሁበቱ ፊዳ ኤጋ ከነ ኬሳ immoo maqaa isaa kan isa akka isa beekaniif akka isa galateeffataniif uumama keessaa uumaa akka isa beeku taasifame kana keessaa yookiin immoo barbaadame kana keessaa irra caalatti eenyutu sillaaseen akka beekuu fi akka galateeffatu taasifame yeroo jedhu namaa fi ergamtootaa jedha. ሰውና መላእክት ናቸው ይላል። namaa fi ergamtoonni uumama keessaa akka isa galateeffataniif ስለዚህ ይህንን ዓለም ፈጠሩት ፈጣሪያቸውን ቢያውቁ የሚጠቀሙ ይላል kan fayyadaman eenyu ilma namaatii fi ergamtoota kun hoo uumamni kun እነ እህል nyaanni biqiltoonni beelladoonni isaan kunniin hoo maalidhaaf uumaman? ለምንድን ነው? ስላሴን እንዲያመሰግኑ ነው? እስቲ ማን ነው የሚነግረኝ? beellanni sa'a kaan yoo kan ilaallu ta'e akka barsiisa kitaaba seera uumamaa guyyaa 6 kanatti maalidhaaf uumamani beelladoonni? ለምንድን ነው? እግዚአብሔርን እንዲያመሰግኑ ነው? ማን ነው በኮሜንት የሚጽፈው? ኮሜንቲidhaan jalatti kan barreessu eenyuun? ማን ነው እስቲ? ለኪ ስለዚህ maaliif beelladoonni maaliif uumaman? fakkeenyaaf akka namni olaantummaan itti fayyadamaniif qaaleetii yaassamaalle sagalee jireenyaa bara baraa isiniif haa dhageessu gaariidha. kanaaf galateeffannaadhaaf kabajaaf namaa fi ergamtoonni ilmi namaatii fi ergamtoonni uumamanii jedha. uumama hafeewoo maaliif uume yoo kan jennu ta'e jedha. nuti nyaachuudhaaf, dhuguudhaaf, ittiin hojjechuudhaaf, ittiin barachuudhaaf jedha kitaabni kun. Ingirii kitaaba kanatu jedha isiniin jedheera maatii Waaqayyo. kallattiidhaan irraa barachaa jirra waan ta'eef jechuudha. የቀረው ፍጥረታት ለምን ፈጠረ ያሉ እንደሆነ maaliif uume yoo kan jennu ta'e nyaachuudhaaf eenyu ilmaan namaa jechuudha. dhuguudhaaf, ittiin hojjechuudhaaf, ittiin barachuudhaaf. እግዚአብሔር የፈጠራቸው ፍጥረታት ሁሉ እግዚአብሔርን ያመሰግኑታል jedhamu asuma deebisee toy እርሱ የተመሰገነ ነው ለዘላለም ከፍ ከፍ ያለ ነው ይላል ሰለስቱ ደቂቅ ijoollee kitaaba ijoollee sadan irratti boqonnaa tokko lakkoofsa 33 irratti jechuudha. Nuti kan nyaannu, kan dhugnu, kan ittiin hojjennu eenyu fi eenyu kan jedhan ta'e eenyu fi eenyu kan jedhan ta'e biqiltoota
azra'it jedha. Kuduraa muduraa akka jennu sanidha. Atkiltii azra'it atkilt jedha. Achi damma ni nyaannaa. Aannan ni dhugnaa. Damma ni nyaannaa. Aannan ni dhugnaa. Beelladoota saawwan, hoolota, ra'oota isaan kana immoo qallee ni nyaannaa. Gaangee fi farda irra teenyetti iddoodhaa iddootti ittiin sochoonaa jechuudha. Akka kitaabni kun barsiisaa jirutti መሰረት አፎሚያ ብዙ ልጆች ከስር ተደርድረዋል እኮ ምንድን ነው እሱ? ሜ ኦልሴን አማ ሁንዱማ keessaniif iyyuu ergee jira. እሺ kanaaf akkaataa kanaatiin itti fayyadamaa ta'uu kan deemnu ta'a jechuudha. እና beelladoota uumaman kana isaan kana bakka kitaabota kaan irratti illee maal jira ittiin waaqayyoon ittiin galateeffachuudhaaf galateeffannaa keessatti kan oolu fakkeenyaaf aarsaawwan yoo kan ilaallu ta'e isaan kana bakkee kanatti kan fayyadamnu ta'uu isaa waaqayyoodhaa fi ilmaan namaa fedhii waaqeffannaa kan ittiin mul'isnu kan ittiin agarsiisnu uumamoota keessaa beelladoonni keessattuu iyyuu kakuu duraanii keessatti baay'inaan yeroo manneen amantaa ijaaraman beeta maqdas fakkeenyaaf mana qulqullummaa ni ilaalla yeroo kitaaba qulqulluu waa'ee seenaa Salomoon yeroo itti dhufnu hangam haga inni qale beelladoota meeqa haga inni qale ni ilaalla. Saniin durattis ilaalaa turree jirra. Kitaaba moototaa keessatti namoonni waaqayyoon yeroo waaqeffatan aarsaadhaan hangam akka waaqayyoon kabajaa akka turan ilaallee jirra. Kanaaf kana taasisuu keessatti gahee guddaa qaban isaan kun jechuudha. Kan ittiin barannu fakkeenyaaf kan ittiin sammuu keenya sirriitti babal'isnee tooyi barannu yookiin ilaallu maaliif maali yoo kan jennu ta'e aduu ibidda aduu fi ibidda የፀሐይና የእሳት የውሃን አንድነት ሶስትነት ናቸው የሚለው አዱ ኢብዳ ፊ ቢሻን ቶኩማ ፊ ሰዱማ ኢሳኒ isa kanarraa ka'uudhaan sillaasee tokkummaa fi sadummaa isaa ittiin beeknaa jedha. Kan ittiin qo'annu gadi fageessinee ta'e kan laallu ibiddii fi aduun maa'inni walitti dhufeenyi isaanii akkasumas bishaan waliin tokkummaa sadummaa isaa yoo ilaalle kana keessatti sillaasee ni yaadannaa. ያውላችሁ የፀሐይን የእሳት የውሃ አንድነት ሶስትነት አላቸው ኒቀቡ tokkummaa sadummaa ni qabu eenyu ibiddi aduu fi bishaan አላቸው በእነዚህም እኛ የስላሴን አንድነት ሶስትነት እናውቅባቸዋለን ይላል። isa kanaan sillaasee sadummaa fi tokkummaa isaa ittiin beeknaa jedha. Akkamitti uumamoota uumaman hundumarraayyuu jechuudha. hundumarraayyuu ከተፈጠረው ፍጥረታት ሁሉ የሰውን ፍቃድ የማይፈጽም የለም ይላል። እንዳለ አረጋዊ መንፈሳዊ namni አረጋዊ መንፈሳዊ jedhamu uumamoota uumaman hunduma keessayyuu fedha namaa kan hin ibsine hin jiru jedheet namni kun dubbate. የእግዚአብሔር ሕልውና ልታወቅ ከወደድክ jedha jireenya waaqayyoon bakkuma hunda jiraataa ta'uu isaa jiraataa bara baraa ta'uu isaa yoo baruu barbaaddee jedha. Barsiisaa kee waliin mari'adhu መምህር ምስክር ሆኖ እግዚአብሔር ወደ ማወቅ የሚመራ ስነ ፍጥረት አለልህ ማለት ነው jedha. Inni kunis ያው kitaabota jiran akka dubbisuu qabnu akka laaluu qabnu nama nutti himu Maarisaaq kitaaba jedhamutu kana dubbata. Boqonnaa tokko lakkoofsa keewwata lamarratti isa kana dubbata jechuudha. የማይታየው ባህሪ እርሱ የዘላለም ኃይሉ ደግሞ
አምሳለ ከነት ከዓለም ፍጥረታት ጀምሮ ከተሰወረ ታወቅ ግልጥ ሆኖ ታይቷል jedha Roomee irrattis. Erga uumamni uumamee jalqabee ta'e waanuma kana haasa'aa jechuudha. Egaa waa'ee addunyaa akkaataa kanaatiin uumamni guyyaa jaha akkamitti uumame akkamitti kaa'amee yeroo jennu Sillaaseen tokkummaadhaan sadummaadhaan jiraachaa osuma jiraachaa turanuu jiraachuun isaanii kuni isaanuma keessatti hafe. Kanaaf addunyaan akka kabaja isaanii beekaniif uumamoota kaan uumanii jedhee to'i dubbata. Kana erga dubbateen booda hanga ammaatitti gara uumama guyyaa tokkootti hin seenne. Waa'ee Epifaaniyoos seenaa isaa xiqqiyyoodhaan gabaabsitoo inni ilaala kitaabni kuni. Innis inni Epifaaniyoos jechuun maal jechuudha kan jedhu irraa jalqaba. ኤጲፋኒዎስ ማለት ምንድን ነው? ከሳቴ ሚስጥር yookaan immoo ibsaa iccitii jechuudha jedha. Epifaaniyoos jechuun ibsaa iccitii. Iccitii kan namaaf ibsu akka jechuuti. Karra banaa, ulaa banaa yookiin balbala banaa, maggalax yookiin mul'achuu jenneetoo akkaataa kanaatiin hiikna. Epifaaniyoos jechuun ibsaa iccitii jechuudha. Karra banaa jechuudha. Mul'achuu jechuudha. Maggalax yookiin immoo mul'achuu. Astar'eeyoo jedhama afaan Giizitiin. Astar'eeyoo ማለት ነው ይላል። Maaliif jennaaniin uumama kan argee fi isaan kaaniif barreessee kan itti agarsiise waan ta'eef jechuudha. ስነ ፍጥረትን ያየና ለሌሎች ጽፎ ያሳየ akkasittillee ni hiikama. Epifaaniyoos jechuun uumama kan argee fi kaaniif kan barreessee itti mul'ise jechuudha. Egaa namni kunis eessa ture yookiin immoo eessatti jiraachaa ture yoo kan jennu ta'e odoola Qophoroos. Odoola ni beektu daseet isa jennu sana jechuudha. ይህ ቅዱስም ቅዱስ ቤት በቆጵሮስ ደሴት ከቤተ ገብርኤል መነ ገብርኤል jedhamee ta'e kan beekamu ከቤተ ገብርኤል አጸድ አቅራቢያ ነው የሚለው። ከቤተ ገብርኤል jechuun mana qulqullummaati. Naannawa sanitti yookiin immoo dhiyeenya mana qulqullummaa kanatti kan turedha. Naannawa qulqullummaa kanatti kan jiraachaa turedha jedha. Maatiin isaa seera ooriitii sirriitti kan baratan gareewwan Ayihudii keessaa warra Ayihudii turanidha. ወላጆቹ በኦሪት ሕግ የጸኑ አይሁድ ነበሩ ይላል። Egaa hiyyeeyyii akka turan isa kana ni kaasa. Egaa namni kun jalqaba akkamitti gara gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti akka amanu akka dhufe monoksoota karaa monoksoota Waaqayyoon isaan eebbiseen yookiin immoo karaa Waaqayyootitti jireenya isaanii kan taasisaa turan namoota akkasiitiin akka dhufe seenaan isaa ni himaa. Jalqaba kan monokkose ta'uu isaa yookaan immoo addunyaa kana nama jibbee karaa Waaqayyootti karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti amanee kan dhufe saniin booda daaqonii jalqaba irratti daaqonii ta'ee daaqonii irraa episkooposiitti dhufee episkooposii irraa Phaaphaasii ta'ee ta'e akkaataa saniitiin mana Waaqayyoo tajaajilaa nama turedha. Namni kuni Odoola Qophoroos jedhamee ta'e beekamutti jechuudha. Gabaabumatti odoo hin dheeressin seenaa qulqulluu kanaa akkaataa kanaatiin yoo ilaalle seera uumamaa isa guyyaa jalqabaa. Aksimaaroos guyyaa dilbataa kana ilaallu. Aksimaaroos guyyaa dilbataa. Aksimaaroos za'uhud jedha. Maqaa abbaa maqaa ilmaa jedhee jalqaba. Kitaabni kuni egaa isa kana jalqabna jedhee to'i በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ንቀድም በረድኤተ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ ዘቦቱ መድኃኒትነ
ጽሔፈ መጽሐፍ አክሲማሮስ ዘቅዱስ ኤጲፋኒዎስ ይላል። ኤጲፋኒዎስ ኤጲስቆጶስ ዘደሴተ ቆጵሮስ ጸሎቱ በረከቱ ያሉ ምስሌነ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም አሜን jedheetoy namni oddoola Qophoroos nama ta'e kitaaba qulqulluu Epifaaniyoos maqaa gooftaa, maqaa abbaa, maqaa ilmaa, maqaa hafuura qulqulluutiin ni jalqabnaa. Eebbi isaa nurra haa bulu jedheetoy hanga bara baraatti nurra haa bulu jedheet akkaataa saniitiin jalqabaa jechuudha. Achi jedheeti guyyaa gaafa qidaamee galgara dilbata bariitti jedha kitaabni kun. Qidaamee ለእሁድ አጥቢያ በጊዜ ሰርክ jechuun sa'aatii 11 booda jechuudha. Sa'aatii 11 akkaataa saniitiin dubbata. Maali kaafuu mi'a maaliif si dide kaa kitaaba eenyu ol si seensisuu maaliif dide baga nagaadhaan dhufte. Eshi ittiin tolu. Eshi guyyaa qidaamee gaafa dilbataatitti uumamoota 8 uumee jedha. Uumamoota አጥቢያ በጊዜ ሰርክ 7 ፍጥረታትን ፈጠረ ይላል ይሄ መጽሐፍ። uumamoota 7 uume jedha. Bakka biraatti garuu uumamoota 8 uume jedheetoo bakkeen itti teechisu hin jira iddoo tokko tokkotti kitaabota seera uumamaa barsiisanii saasammee kitaabni kun akkamitti akkasitti akka kaa'e suuwwan sun immoo ka'umsi isaanii maal akka ta'e ni ilaalla. Yaa'u dhaqee manni kiristaanaa keenyaa barsiisni seera uumamaa yoo ka'u isa kanaadha maddi isaa jechuudha. Kanaaf guyyaa sanbataa gaafa dilbataatti barii sa'aatii 11 booda akka jechuuti. ቅዳሜ ለእሁድ አጥቢያ በጊዜ ሰርክ 7 ፍጥረታትን ፈጠረ ይላል። maaliif maali jennaanini uumamoota foonii 4 yookaan immoo amaloota foonii 4 jechuu ni dandeenya. አራቱ ባህሪያትን ምንና ምን ቢሉ አራቱ ባህሪያትን አፉሪ ሰሚወን ሸኒ ergamtoota meeqa 6 dukkana 7 jedheet 8ffaa ifallee itti dabala. 8ffaa ifallee itti dabala bakkee kanatti ergamtoota jedheetooyi dukkana jedheetooyi teechise jechuudha. Kanaaf bakkee kanatti 7 jedha. Kaan immoo bakkee 8 jedhullee kanaan duraanillee yeroo obboleewwan baachii isiniin dura turan yeroon waliin barannu 8 akka ta'e fannoo jedhee jira. 8ffaan ifa jedhee ta'u teechise jechuudha. Of course guyyaan itti ifa fi dukkana addaan baase fi samiiwwan addaan baase bakkee kanatti walitti makamee akkaataa saniitiin hayyoonni tokko tokko teechisuu danda'an jechuudha. Eshi kanaaf amaloota 4 samiiwwan ergamtoota dukkana isa kana guyyaa sanbataa gaafa dilbataatitti guyyaa waaree booda yookaan immoo ከ11 ሰዓት በኋላ ነው። እንደዛ ነው። ለዛ ነው lakkaa'uu keessatti illee yeroo rakkoofnu akkaataa saniitiin kan teechisanii dura. Waan ifa isinii hin taane akka yeroo nu harkaa fudhanne qabadhaati. Deebii fi gaafii immoo kophaatti of dandeechisnee hin teechisna jechuudha. Qabadhaati jechuudha asuma irratti. Naa woddee barsiisa weerarnoo deebi'aa kan isin jechaa jirtu wuddeedha. Eshi Abeet barsaa. haasaa turte natti fakkaate.
Eshi faaruun dhageetteetti natti himteetti. Guyyaa sanbataa gaafa dilbataatti gaafa dilbata bariititti jechuudha. Ergamoota jedheera nu. Maal uume yoo kan jedhu ta'e irras niifan deebi'aa jira. Maal uume yoo kan jennu ta'e uumamoota torba uume jedha. Uumamoota torba uume. Kallattiidhaan barachaa jirra isiniin jedheera maatii Waaqayyoo. ሰባት ፍጥረታትን ፈጠረ ይላል። ሰባት ፍጥረታትን ፈጠረ uumamoota torba uume. Maaliifi maal jennaanini amaloota afran jedha. Amaloota afran jedha. Bakka biraatitti amaloota foonii afran jedhee teechisa. Bakkee kanatti amaloota afran jedhee teechisa. Eshi amaloota afran. Itti aansee eenyunni samiiwwan 5 ta'a. Ergamtoota 6 ta'a. Dukkana 7 ta'a jechuudha. Amala kootiin wantoonni afur yookaan immoo amala kootiin wantoota afurtu jira yeroo jedhu amaloota afran uumee jedha asitti. Amaloota afran uumee jedha. በባህሬ 4 ነገሮች አሉብኝ ሲል 4ቱን ባህሪያት ፈጠረ ይላል። 4ቱን ባህሪያት ፈጠረ። amaloota afran uume. Amaloonni isaa afran maal inni yookiin immoo amaloota isaatiin wantoonni afran jiraatan maal isaanii yoo jennu yoo kan jennu ta'ee jedha. ምን ምንድን ናቸው ቢሉ ኃያልነት አንደኛ፣ መንጽሔነት ሁለተኛ፣ ፈታሂነት ሶስተኛ፣ ባዕልነት አራተኛ። isa kanaadha. Amaloonni kiyya afran Waaqayyoon yeroo jedhu isa kanaadha jedha. Tarii afaan Gi'iitii ta'uu danda'a. Hayyaal yeroo jennu olaanaa kan homtuu isa hin homtuu waan tokko gochuudhaaf homtuu kan isa fuuldura dhaabbachuu hin dandeenye, homaa kan hin dadhabne jechuudha. Waa raawwachuudhaaf, waa gochuudhaaf olaanaa yoo jenneen in ibsa. Hayyaal. Hayil humna ka qabu, waa hunda gochaa, waan hunda raawwataa jennee too ibsuu hin dandeenya. Inni kun amala Waaqayyooti. እግዚአብሔር ኃያል ነው። እግዚአብሔር ኃያል ነው kan jedhu faaruun darbee isa kana ibsa jechuudha. Hundumaayyuu gochuu, hundumaayyuu raawwachuu kan danda'u isa qofaadha. Inni kun amala Waaqayyooti. Hundumaayyuu ni ቁልቁሌሳ የሚያነጻ ሁሉንም ሊያነጻ የሚችል እግዚአብሔር በባህሪው ሁሉን አንጺ ነው። ሁንዱም isaa qulqulleessadha Waaqayyoon amala isaatiin. Fataahi ነው haqa qabeessa yookaan immoo faraaj ነው ፍትህን የሚያሰፍን ነው። Waaqayyoon murteessadha, hin murteessa yookiin immoo haqa qabeessa kan jedhuun bakka buusuu dandeenya. Haqa qabeessa. Waaqayyoon kan haqa dhabeef haqa ta'aaf. Kanaaf haqa qabeessa. Sadaffaa jechuudha. Afraffaa dureessa, durummaadhaan beekama. Waanuma hundaa namaa kennuu danda'a. Waan namni kadhatee to'ii, waan kadhatamee to'ii namaa kennuu hin dandeenye tokko hin jiru. Ilmi namaa waanuma hunda yoo isa kadhatan waan hundaayyuu namaa kennuu hin danda'u. Waaqayyoon waan kadhatame hundaayyuu namaaf laachuu, namaaf kennuu danda'a yoo waan ta'eef amaloota afran kana nan qaba yoo jedhu amaloota afran san uumee jedha. Amaloota afran san uumee jedha. በባህሬ jedhee ተከታተለኝ ስኒ ካሴር በባህሬ 4 ነገሮች አሉብኝ. Amala koo keessa wantoota afurtu jira. Wantoonni afur ni jirani kan jedhu ni haawwannu jechuudha. Wantoonni afur ni jirani.
Yeroo jedhu amaloota afran uumee jedha. Jechuudhaaf amaloota afran uume. Amaloonni afran isaan jiraatan yookiin immoo isa keessa jiraatan Waaqayyoon amaloonni afran Waaqayyoo jedhamanii kan beekaman jennee akkaataa saniitiin tarreessuu ni dandeenya. Maal jennee jirra? Olaantummaa, olaanaa, waan hunda raawwataa. Inni kun amala tokkodha. Hulluun ማድረግ የሚችል ሁሉን መፈጸም የሚችል ይሄ ኃያል ኃያል isa jennuun afaan Amaariffaatiin Ingiliffaa amnayyuu Giizidhaan እግዚአብሔር ኃያል ወመስተአግስ ይላል። የሚታገስ ግን ኃያል የሆነ jennee ta'ee dubbannaa tokko inni kun tokkoffaadha. Lammaffaa kan qulqulleessu waan hundaayyuu qulqulleessuu kan danda'u lammaffaadha. Amala isaatiin Waaqayyoon jechuudha. Sadaffaa haqa qabeessa yookaan immoo murteessadha. Inni kun sadaffaadha. Afuraffaa irratti hunda kennaa yookaan immoo dureessa kan jedhuun amaloota afran kanaan bakka bu'aa jedha. Egaa kana keessaa amma akkamitti walitti dhufaadha? Amaloonni foonii kuni afran amaloota foonii afran kan jennu kun amaloota isa kamtu isa kan wajjin deema kan jedhu immoo የትኛው ከየትኛው ጋራ ይሄዳል kan jedhu yoo ilaallu fakkeenyaaf olaanaadha yookaan immoo waan hunda gochaa, waan hunda raawwataa, waan hunda danda'a. ሁሉን ማድረግ የሚችል ሁሉን መፈጸም የሚችል ነኝ ሲል waan hunda raawwachuu nan danda'a, waan hunda gochuu nan danda'a. Yeroo jedhu ibidda uumee jedha. ኃያልና እሳት ኃያልና የእግዚአብሔር ኃያልነትን ባህሪ አመልካች ወይንም ደግሞ ተነጻጻሪ ወሊፉሌ ላላ jechuun isaa walifuulleedha malee Waaqayyoon ibiddaa oliidha. Olaantummaan isaa waan hunda gochuu danda'an isaa ibiddaa oliidha. ከእሳት በላይ ነው ግን ኃያል ነኝ ሲል እሳትን ፈጠረ jedha. Waaqayyoon olaanaa ta'uu isaa san agarsiisuudhaaf ibidda uumee jedha. Maaliif akkamitti? እሳት ኃያል ነው ይላል. Ibiddi olaanaadha yookiin immoo waan hunda raawwataa jedha yookiin waan hunda guba jedha. Fakkeenyaaf ibidda bishaan yoo hin dhaabneen alatti አያችሁ እሳትን ውሃ ካላቆመው ካልከለከለው በስተቀር ibidda bishaan yoo hin dhaabiniin alatti yookaan immoo kaayyoo ibiddaa san bishaan yoo hin daangessineen alatti gammoojjis baddaas waanuma hundaayyuu isa jiidhaallee isa goggogaallee hunduma isaatuyyuu balleessuu nan balleessa kan jedhudha yookiin immoo nan guba kan jedhudha. Gubuudhaaf ni danda'a. Fakkeenyaaf biqiltoota ibiddi labooba taanaan biqiltoota jiidhaallee labooba isaatiin goggoskaa deemeetti gubaa deema jechuudha. ይቻለዋል ይላል ቃል በቃል ኃያል ነኝ ሲል እሳትን ፈጠረ። እሳት ኃያል ነው ይላል። ውሃ ካልከለከለው ቆላውን፣ ደጋውን፣ እርጥቡን፣ ደረቁንም ልብላ ቢል ይቻለዋል። እሳት ማለት ነው። akkuma kana jedha. Waan gammoojjii keessa jirus, waan baddaa jirus, jiidhaas, goggogaas akkuma nan balleessa jedhu san, akkuma ibiddi nan balleessa jedhu san jedha. Waaqayyoon illee gooftaanis እንደዚሁም ሁሉ ጌታ gaarummaan isaa gara laafummaan isaa yoo isa hin daangessineen alatti kaalinnatu hunda danda'ummaan isaa yoo isa hin daangessineen alatti guddaas xiqqaas gaariis hamaas yeroo tokkotti nan balleessa kan jedhu ta'e balleessuu ni danda'a jedha. እንደዚህ ነው ያነጻጸረው አክሲማሮስ። አያችሁ akkuma ibiddi waanuma hundaayyuu balleessuu yookiin immoo gubuu danda'u yoo bishaan wanti akkanaa yookaan isa hin daangessineen ta'een alatti jechuudha. Waanuma hundaayyuu nan balleessa jedhee Waaqayyoonis akkasuma san waanuma hundaayyuu
yeroo tokkotti balleessuu ni danda'a. Hamaas gaariis barbaadu addunyaa kana, barbaadu uumama kana yeroo tokkotti balleessuu ni danda'a. Garuuyyuu garaa bal'inni isaa, gara laafummaan isaa, dhiifama namaa taasisuun isaa, abbaa dhiifamaa ta'uun isaa yoo isa hin daangeessine alatti nan balleessa jedhee yoo ka'e wanti isa daangessu tokkollee hin jiru. ምንም ሊያቆመው የሚችል ነገር የለም። kana walitti akkaataa kanaatiin walitti fidee ilaalee jira jechuudha. Waaqayyoon akkaataa kanaatiin inni biraa Waaqayyoon gooftaan keenya abbaa murtii isa dhugaati. Abbaa murtii isa dhugaati. እግዚአብሔር የእውነት ዳኛ ነው ይላል። olaanaadhaallee yookiin immoo humna qabaataadhaallee akkasumas obsaadhaallee jedha. Yeroo hundaayyuu hin lolu jedha kitaabni faarfannaa boqonnaa 7:11 yoo argitan. እግዚአብሔር የእውነት ዳኛ ነው፣ ኃያልም ታጋሽም ነው፣ ሁልጊዜም አይቆጣም ይላል። ታጋሽ ነው፣ obsaadha, obsa qabaataadha Waaqayyo jechuudha. Osoo akka Waaqayyoo hin taane akka namaa osoo ta'e addunyaan daqiiqa tokko keessa sakandii tokko keessatti kan badduudha. Akka cubbuu ilmaan namaatiin, akka cubbuu uumamaatiin, akka uumamni raawwatuun cubbuu yeroo yerootti raawwatuun sakandii tana keessatti, sakandii haasofnu kana keessatti cubbuu meeqatu raawwatama addunyaa keenya keessatti. Sakanduma haasofnu kanatti jechuudha. Osoo nuti jecha takka dubbannee darbannee osoo hin xummurin addunyaa irratti cubbuu meeqatu raawwatama. Gaarummaan akkuma jirutti ta'e Waaqayyoon cubbuu kana dhiifamaan bira darba malee, obsaan bira darba malee akka cubbuun raawwatamu kanatti osoo kan ilaalu ta'e. Kanaaf kitaaba faarfannaa boqonnaa 7 irratti እግዚአብሔር ሁሌ አይቆጣም, yeroo hundaayyuu miti kan lolu. ለዚህ ነው አባቶች ሲቀድሱ yeroo sirna qulqulleessaa keessatti ምህረት የበዛ መዓት የራቀ dhiifamni kee kan baay'ate dheekkamsi kee kan fagaate kan xiqqaate jedhu sirna qulqulleessaa keessatti jechuudha. ሁል ጊዜ የማይቆጣም ያለውን ክቡር ልበ አምላክ ዳዊት ለቤ waaqayyoon ዳዊት sababaan inni dubbateef isa kanaafidha maatii Waaqayyo. ለዚህ ነው ሞዴሬተር ስራችሁን እጅጌሳ እሺ kanaaf Waaqayyoon murtii olaanaa nama murteessudha. Kana yeroo jedhu inni kun immoo kan wajjin walitti dhufa. Waaqayyoon murteessummaan isaa, gara laafummaan isaa, abbaa dhiifamaa ta'uun isaa, taaggaashinnatu, obsa qabaachuun isaa, waliigalatti abbaa murtii ta'uun isaa, abbaa murtee ta'uun isaa, abbaa murtii ta'uun isaa eenyu wajjin walitti dhufa? Bubbee wajjin walitti dhufa. ሲል ነፋስን ፈጠረ። ዳኛ ነኝ ሲል ነፋስን ፈጠረ። አባ ሙርቲቲ የሮ ጀዱ ቡቤን ኦሜ ጀደ አከሚት እንዴት ቡቤ አባ ሙርቲ ማልቶ ሁለት ፊዴ ማል ጀደ ኪታብን ኩን ምንድን ነው የሚለው? ዳኝነትንና የእግዚአብሔርን ዳኝነትና ነፋስን ምን አገናኛቸው? ማልቶ ሁለት ፊዴ የነ ይላሉ። እንግዲህ ነፋስ ፈታሂ ነው ይላል እግዚአብሔር። ቤተሰቦች ነፋስ ፈታሂ ነው። ቡቤን ሀቀ ቀቤሰ ቡቤን ከን ሀቀ ቀቡዳ ይላል። ማከምት እንዴት ለምን ቢባል ማሊፍ ጀናን ቡቤን ሀቀ ቀቤሰ ከታዬ ፍሪ ገለባ እራ አደባሳ ጀ ፍሪ ገለባ እራ አደባሳ ኤጋ ገለባ ፊ ፍሪ ወልቲ መከሜቶ ሂንጅራቱ ወንቲ አከስቲ በሬዱ ሱን wanta hin barreenne san irraa adda bahuu qaba. Kun immoo eenyudhaan adda ba'a? Bubbeedhaan adda ba'a.
እንግዲህ ሚስጥሩ ብዙudha. Maatii Waaqayyoo baay'eedha. Agartanii galabaan kanumaa hin fayyadne jechuun wal bira qabamee yeroo ilaalamu dhimmi galabaa hanga tokko beelladootaaf waan xiqqoo garaa guuta malee saniin alatti faayidaa akkasuma kan qabu miti. Faayidaa barbaadameef kaayyoo barbaadameef yoo kan ilaallu ta'e fireetu barbaadama waan ta'eef. Midhaan fakkeenyaaf facaafama. Yeroo facaafamu kan barbaadamu kaminni kamtu barbaadama? Firee santu barbaadama jechuudha. Of course amma galabaan qixa midhaanii dhufaa jira. Qixa midhaanii dhufaa jira maatii Waaqayyo. Harreetti fe'anii gara gabayaatti ittiin kaa'ataman jechuudha. Ganama naannawa magaalota tokko tokkotti yoo kan ilaallu ta'e akka wayiitti fe'amee ta'e maaliif maallaqa jechuudha. Yeroon kun yeroo maallaqaati. Maaliif ilmi namaa yeroo kanatti maallaqaaf akkamitti akka bitamanii ba'uuna talaaqa. Ani jechuun maallaqni akkasumara yoo nan argadhe rakkoo hin qabu jibbu ግን ያንን ያህል እንትን አይደለም። ግን ሰዎች በጣም እንቅልፋቸው ተጨንቀው ዋናው ጀዳማ yeroon kun irra caalaan isaa yeroo maallaqaati bara maallaqa jamana maallaqaati jechuun hin danda'amu. Garuu kanaan duratti hin gatama. Ani yeroo daa'ummaa koo kanan beeku galabaan hamtuu isa wannoon jedhu badheetti akka namatti tortoree to'ee bada jechuudha. Kanaaf inni tortoree badu kanuu fi inni tortoree badu kunii fi inni hin barbaadamne kunii fi wanti barbaadamu kun walitti makamee to'ee hin jiraatu. Maaliin adda ba'a jennaan bubbeedhaan adda ba'a. እንደዛ ይላል። ገለባን ከፍሬ ፍሬን ከገለባ ይለያል። ነፋስ ፈታኝ ነው የተባለው ለዚህ ነው። ሀቀ ቀቤሰዳ ቡቤን ሀቀ ቀባ ማሊፍ ሀቀ ቀቡን isaa akkamitti ilaalameeti waan fayyadnee fi waan fayyadu gargar baasa. Iffayyadu galabaan iffayyadu kan jedhu san akka amma laallu kanatti waan xiqqaa isaa faayidaa irra oolu kan akkasitti akka fudhanne kan ilaalame irra caalatti kan ilaalame maa inni kaayyoo fakkeenyaaf jalqaba irraa kaa'ame. Ilmi namaa midhaan yeroo facaasu midhaan argachuudhaaf irra caalan isaa jechuudha. Galabaan argadha jedhee to'ii namni facaasu hin jiru. Yeroo tokko warri beellada gabbisan waan akkasii yaaduu danda'an garuu ka'umsi ilma namaa yeroo midhaan facaasu midhaanan argadha jedhee kaa'a jechuudha. Sanirraa ka'ee yoo laallu waan barbaadamu san waan faayidaa qabeessa ta'u san. Kan biraatiin fireen fakkeenyaaf qamadii yoo facaasne የእግዚአብሔር አማናዊ ስጋ የሚዘጋጅበት foon dhugumaa Waaqayyoo kan irraa qophaa'u isa kanaadha jechuudha. Maalirraa? Qamadiirraa jechuudha. Kanaafuu akkaataa kanaatiin yoo ilaallu እግዚአብሔር ምንድን ነው? ፈታሒ ነኝ ዳኛ እውነተኛ ዳኛ እውነተኛ ፈራጅ agartanii akkatti sirriitti bal'iseetoo tanattanaa jiru tarii yoo isinitti onnoo jedhe hin beeku adda adda garuu sirriitti isiniif galaa hin deemu yeroo irra deddeebisanii dubbisa. Jirtan kanaafuu amala qabeessummaa Waaqayyoo eenyu murtii kennaa Waaqayyoo bubbee waliin amala isaa keessaa amala Waaqaa keessaa እግዚአብሔር በባህሪው እንላለን amala isaatiin fakkeenyaaf dureessa taana hiyyeessa hin taana ani abboo doon hojjechuu baadhee illee carraa kiyyaan dilii kiyyaan ani jedhu hin jiru. Ayilin የሚል ሰው አላጋጠማችሁ? warra ebaluu san hin darbuu fi himaxaaranii garuu halkanii guyyaa himaxaaranii hin darbuu fi ይባላል. ይሄንን ነገር እንዴት ታገናኙታላችሁ? akkamitti walitti fiddan? hiyyeessa ta'eetu uumame jechuu barbaadaniiti bara. Carraadha jettee faanuun itti dhooste to'ii teechistee kanan kaasuudhaaf yaale. Hiyyummaan carraadha. Mee kana sirriitti wal falmaa. Hiyyummaan carraadhaan namaa kennama moo ganama yeroo baay'ee? Carraa miti barsiisa hiyyummaan namni kamiyyuu dureessa jedheeta Waaqayyo hin uumne carraadhaan miti kuni hojii keenya irraa hin malee carraa miti. Kuuwwan keessanuu lakki carraadha.
dureessa akka ta'u waaqayyooti isaaf kenne isaaf laate kana irratti wal falmaa. Asii yeroo baatanii immoo irratti wal falmaa. Mee caqasoota tokko tokko anillee isiniifan qopheessa gama kanaatiin carraadha moo carraa mitiyyummaan itti karaa karuubbat asirratti osoo hin ta'in Barsiisaan iyyummaan carraadha hin jenne garuu ani kanan jedhee hojjetee argachuun carraadha. Bara tokko dhabuu danda'a, bara tokko argachuu danda'a jechuu barbaadeen malee namni kamiyyuu dureessa ta'ee an dhalate hin jiru. Hunduu akkuma Yohaan Faddaam qullaa ta'ee dhalatee hojjetee yaani hojii ofii humna ofiidhaan carroomee kan itti bahudha. Jechuu barbaadeen ani barsiisaa. Walta karaakkaraa ishii wal falmaa garuu yaadni keessan tokkumaa miti? Yaadni faanuu lamaanuyyuu tokkumaa miti? Ishee kanaaf waaqayyoon abbaa murteetii yeroo jennu amala isaatiin murteessadha. ዳኛ ነው ስንል ፈራጅ ነው ፈታሂ ነው ስንል sababa kanaatiin onnoo jenna bubbee waliin walitti dhufe jechuudha. Amaloota afran keessaa amalli waaqayyootii fi amalli bubbee jechuudha. Amala waaqayyoo afran amala kootiin waan afurtu jira jedheetoo kan teechisan keessaa murteessaa waaqayyoon murteessaadhaa fi bubbee walitti fideetoo wannoo jedhe jechuudha. Murteessaadha. Ani murteessaadha yeroo jedhu bubbeen uumee jedha. Bubbeen murteessaadha jedha. Bubbeen akkamitti murteessaa ta'e waan fayyaduu fi waan hin fayyadne gargar baasaa jechuudha. Fakkeenyaaf galabaa firee irraa adda baasaa. Firee galabaa irraa adda baasaa. Yeroo akkaatuma kanaatiin ishii waaqayyoon maal adda baasa ree? Waaqayyoon immoo maal adda baasa? Waaqayyoon እግዚአብሔር አምላክ ጌታ ምን ያደርጋል? ጻድቃንን ከኃጥአን ይለያል። ጻድቁንና ኃጥኡን አንድ ላይ ቀላቅሎ አይደለም የሚያስገባው መንግስተ ሰማያት። ሞቱማ ዋቀዮ ከንሴሲሱ ኢሰ ጭቡ ሆጀቴ ፊ ኢሰ ጭቡ ሂን ሆጀኔ በኩመ ተኮtti walitti makeetii miti adda baasa gargar baasa. Maaliif murteessaadha waan ta'eef jechuudha. Bubbeen maaliif maal gargar baasa? Firii fi galabaa adda baasa agartanii akkaatuma saniitiin waaqayyoonis namoota gaarii namoota hamaarraa gargar baasa jechuudha. ከጻድቃን ይለያል። ማቴዎስ boqonnaa 3:12 irratti እግዚአብሔር ፍርድን በማድረግ የታወቀ ነው ይላል። ማቴዎስ boqonnaa 3:12 waaqayyoon murtii taasisuudhaan kan beekamedha jedha. Akkasumas kitaaba faarfannaa boqonnaa 9:16 irratti isa kana ni teechisa. Jechuun cubbamtootaa fi warra cubbamtoota hin taane kana adda baasuu isaa Maatiyoos boqonnaa 3 irratti fudhadhaa. Wannoo eenyu achirratti ilaalaa boqonnaa 3:12 waaqayyoon murtii taasisuudhaan kan beekamedha kan jedhu kitaaba faarfannaa boqonnaa 9:16 irratti ni argattu. Gama biraatiin inni biraa amala isaatiin ani qulqulleessadha yeroo jedhu maalin uume? Maalin uume? Maalin uume? Ani qulqulleessadha yeroo jedhu amaloota afran keessa. Mee waaqayyoon qulqulleessadha yeroo jedhu maalin uume? Minin faxxara? Bishaanin uume jedha. Bishaan, lafa, biyyoo. Bishaanin uume. Biyyoon yaa'u lafa akkas dachee jennee to'itee ibsuu hin dandeenye. እግዚአብሔር መንጽሔ ነኝ አንሺ ነኝ kan qulqulleessudha. Ani nan qulqulleessa yeroo jedhu maalin uume? Bishaanin uume. መንጽሔ ነኝ ሲል ውሃን ፈጠረ። ውሃ መንጽሔ ነው ማለት bishaan qulqulleessadha waan ta'eef jechuudha. Bishaan maal qulqulleessa? Maal qulqulleessa? Xurii qaama xurii ta'e qulqulleessa. Qaama xurii ta'e kamiyyuu kan inni hin qulqulleessine hin jiru maatii waaqayyo. Kanaaf qulqulluu maaliif maalirraa qaamaa fi wanta xuraawaa ta'e gargar baasa jechuudha bishaan. ውሃ መንጽሔ ነው አደፍን አካል ከእድፍ ይለያል። wanta xuraa'e wanta qulqulluutti deebisee akka mul'atu isa taasisaa jechuudha. Akkaatuma kanaatiin
Waaqayyoonis gooftaan keenyas lubbuu cubbuu irraa cubbuus lubbuu irraa addanii baasaa. ነፍስን ከኃጢአት ኃጢአትንም ከነፍስ ይለያል kennaadhaan jechuudha. Hojiidhaan akkanumatti jedhee osoo hin taane fakkeenyaaf lubbuu cubbamte maal taasisa? Cubbuu ishaatirraa gargar baasa jechuudha. Nafsin ይለያል ወሀበነማይ መንጽሔ ዚአነ jedha. ወሀበነማይ መንጽሔ ዚአነ ለእኛ እንድንነጻበት ውሃን ሰጠን ማለት ነው። ወሀበነማይ yeroo jedhu akkaataa saniitiin dubbata kitaaba ትምህርተ ህዋአት jedhamee dubbatamu jechuudha. Kana qofaa miti ሀብተ ንጽህ ሀብተ ሕይወት የሚሆን የሚያድን ማየ ጥምቀትን አደለን ይላል። Kana qofaa miti kan nama fayyisu kan nama cubbuu keessaa baasu maal ta'e kennaa nuuf kenne. Kennaan kunis kennaa cuuphaa. Kennaa bishaan cuuphaa keessatti ittiin cuuphamnu nuuf laatee jedha. Kanaaf cuuphamuudhaan maalirraa gargar baana? Cubbuu irraa ittiin dhiqamna. Cubbuu maaliif? Namni maal yoo ta'een alatti dhaaltu mootummaa Waaqayyoo hin ta'u jedhe. Kitaaba Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 waa'ee Niqoodimoos yeroo Bishaan fi hafuura qulqulluurra yoo hin uumamin. namni yoo deebi'ee dhalate malee mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jedha. Achii deebi'ee akkamitti jennaanini dhugaa dhugaa siin jedhaa. Bishaanii fi hafuurarraa yoo hin dhalatiniin alatti hafuura qulqulluurraa yoo hin dhalatiniin alatti jedhamee kan dubbatame sanidha jechuudha. Kanaaf kana nuuf kenna jechuudha. Bishaan qulqulleessadha. Bishaan qulqulleessadha. Ani qulqulleessadha yeroo jedhu bishaan hin nuuf laatee jedha. Bishaan hin uume jedha. Bishaan ni qulqulleessa. Maal? Lubbuu cubbamtu cubbuu irraa adda baasa, gargar baasa jechuudha. Akkaatuma saniitiin Waaqayyoon gooftaan keenya lubbuu cubbuu irraa gargar baasa jechuudha. Kanaaf bishaan cubbuu irraa gargar baasuu danda'u cuuphaa nuuf kenne. Cuuphaadhaan cubbuu irraa gargar baanaa jechuudha akkuma kitaaba irratti dubbatame jechuudha. Inni biraa ani dureessa yeroo jedhu amala kootiin waan amaloota kiyya keessa jiran keessaa ani dureessa durummaa. Dureessa yoo jedhu maal nuuf laate? Mee akkanumatti beektanii akkanumatti ilaaltanii beekuu ni dandeechu maatii Waaqayyo. Naa waqtichi ilaallachuu. Ani dureessa yeroo jedhu maalin uume? Dachee uume yookiin immoo lafa uume. Mareetin faxxara. Biyyoon achirra jira waan ta'eef jechuudha. Wobaattii barakata kulluu ilaal. Wobaattii barakata kulluu. ብዕል ከመሬት ይገኛል። akkamitti dureessummaan isaa akkamitti lafaan ifa. Mee kan akkamitti ibsitu? Dureessummaan Waaqayyoo fi amalli Waaqayyoo keessa jiru dureessummaadhaan kan ibsamu lafaan akkamitti walitti dhufe yookiin immoo amaloota afran keessaa lafummaadhaan akkamitti walitti dhufuu danda'e? እንዴት ሊገናኝ ቻለ? akkamitti? እሺ maal isinitti fakkaate? Abeet Yaaloo yaali tabaaraki. laftis akka Waaqayyoo sanii oduu akka feetu irra deemnee irra utaallee uumaa tokko yoo dubbachuu kan hin dandeenyedha. Waaqayyoonis gaarummaa ibsa. Ani kanan jedhe maa inni yookiin kitaabni kan jedhu maa inni afaan irratti akka si harkaan banneef jechuudha. Waaqayyoon ani dureessa yoo jedhu jedha kitaabni kun. Ani dureessa yoo jedhu dachee uume jedha. Akkamitti dureessummaan Waaqayyoo fi lafti
walitti dhufuu danda'ee akka armaan olitti sirriitti isinii galeeraa miti kan armaan olitti ilaalaa turre sun. Nu galeera barsiisaa. Kanaaf fakkeenyaaf maal jennee jirra? Ani abbaa murtiitii haqa qabeessadha. Ani abbaa haqaatii yeroo jedhu maali uume jennee jirra? Bubbee uume jennee irraa miti? Akkamitti walitti dhufeeni jennaan Waaqayyoon abbaa haqaa waan ta'eef warra cubbuu hojjeteef maaliif cubbuu fi cubbuu kan hin taane cubbuu fi gaarummaa ጽድቅንና ኩነኔን ይለያል እግዚአብሔር። maaliif walitti makamanii jiraachuu hin danda'an? Yoo walitti makamanii jiraatan ta'ee maa inni jennee jirra? Haqni hin jiru jechuudha. Fakkeenyaaf kan balleessee fi kan hin balleessine walitti makamee too'i yoo akka fe'e kan ta'u ta'e biyya tokko keessa haqni jira jennaan haqni jira jechuu hin dandeenya hin jennu. Fakkeenyaaf namni maatiin jalaa waa ta'e tokkoo fi namni maatii isaa waa balleesse bakka tokkotti yoo kan jiraatu ta'e namni sun yeroo hundaayyuu kan maatiin jalaa waa ta'e suni jedhee too'i yeroo hundaayyuu ittanaaf jiraata jechuudha. Keessi isaa gubachaa jira. Kanaaf maal ta'uu qabare kan balleesse sun isa jalaa bade san gargar baasuudhaaf yookaan immoo miidhama keessaa isaa san seeraan yookiin haqaan bakka bu'uu qaba jechuudha. Kana kan godhu immoo eenyunni abbaa murtii jechuudha. Balleessaa lafarratti uumamuuf yookiin jireenya keenya isa lafarraa kanaatiin waan nu mudatu karaa haqaatiin gargar ba'a. Waaqayyoon immoo akkamitti gargar baasa garaa abbaa haqummaa isaatiin? Waaqayyoon abbaa haqaa isa bara baraa isa amala isaa ta'ee kanaatiin warra gaarii hojjetaniif warra gaarii hin hojjenne warra gaarii hojjetaniif waan isaaniif malu warra gaarii hin hojjenne immoo akkasumatti adabbii isaaniif malu waaqayyootu isaaniif kenna. Kana yeroo godhu abbaa haqaatii jenna waaqayyoon. Waaqayyoon abbaa haqaatii jenna. Amalli kuni amala waaqayyooti jenna. Amala isaa amala waaqayyooti jenna. Amala waaqayyoo kana isa akkatti amma ibsine kana amaloota afran san keessa amaloota foonii afran jennu kana keessa kamiin walgita jennee jirra? Bubbeedhaan walgita. Bubbeedhaan akkamitti walgita jennee ibsituu isaa wajjin teechisnee jirra. Isa san garana fidaatii waaqayyoon dureessaa yeroo jennu akkamitti dureessa ta'e? Ani waaqayyoon dureessa yoo jedhu lafa uumee jennee jirra. Dureessummaan waaqayyootii fi lafti akkamitti walitti dhufuu danda'a? Amala afran keessa, amala foonii afran keessa lafti akkamitti walitti dhufuu danda'a kan jedhu san isa saniidha akka xiinxaltaniif jechuudha. Indeet አገናኘው akkamitti walitti dhufa yookiin immoo እንዴት ሊገናኝ ይችላል? Dacheen jetti masarate ishii obboleettii teenya masiin dachee sanirraa biyyeetu jira. Waan ta'e eefii biyya saniin harka isaatiin biyyoo sanirraa waan uumeef jedha. Isti yaadan ibsimee masii yaada keetiin ibsimee maal jechuu barbaadde? መሰረት ቶላ መሰረት እሺ ቆንቀሩ ሜያ ይላሉ አካሚቲ waaqayyoon waanuma hunda namaa kennaa miti. Wanti gaafannee maal jennee jirra? Wanti isa gaafannee irraa dhabnu ni jira. Hin jira waaqayyoo bira. Kadhannaan keenya seera qabeessa taana. Waaqayyoon yoo kennuu barbaade waan inni kennuu hin dandeenye hin jira. Afoommiyaan murtii kaastee turte. Injiru barsiisa akka inni dura beekutti lafii fi waaqayyo akkamitti wal fakkaata yoo jennu Amalli lafaa fi waaqayyoon osoo hin ta'in amalaan jechuudha. amala barsiisa nutti nuufisa lafti waanuma hunda biqilchiti waan ta'eef waaqayyo Excellent. Sagalee jireenyaa kan bara baraa si haa dhageessisu jechuudha. እግዚአብሔር ይባርክሽ።
እውነት ነው waaqayyoon hin kadhanna hin gaafanna waan inni nuuf hin laanne hin jiru waan nu barbaachisu hundaayyuu nuuf kenna. Addee osoo hin gaafatin illee nuu kennaa bara. Fakkeenyaaf bargit akka nuuf hin kennine wannoo hin jennu nuti. Gaa'elli yeroo raawwatamu daa'ima kan namaa kennu waaqayyoodha miti. እግዚአብሔር አይደለም የሚሰጠው ሌሎችንም ይሰጠናል። ካንካንሌ ኑፍ ላታ ኑፍ ኬና ይሄ የእግዚአብሔር የጸጋነቱ ባህሪ ነው። ዱሬሱማ አመለ ኢሳቲን ዱሬሰ ተው ኢሳ ዱሬሱማ ኢሳ ኩን ከን በረበራ ከን ተይ ኬናዳን ከን አርገሜ ሚቲ አመለ ኢሳቲ waaqayyoon waanuma hundaayyuu namaaf laachuun isaa namaaf kennuun isaa inni kuni amala waaqayyooti jechuudha. Amala waaqayyooti. Baa'el nayisiil mareetan faxxara wabaattii barakata kullu jedha. Egaa akkuma waaqayyoon waanuma hunda namaa kennuu danda'u. Waanuma hunda isa gaafan namaa kennuu danda'u. Laftillee fakkeenyaan waanuma hunda namaa hin kennitti waa itti darbatanii namaaf laachuu hin dandeechi jedha kitaaba kanarratti jechuudha. Yaa'u egaa wal fakkeessatu akkaataa kanaatiin akkamitti akka wannoo jedhee isa kana sirriitti akka hubattanii fi እሺ ከሃሊ ናት ምድር ከሃሊ ናት። ሁሉንም ነገር ልትሰጥ ትችላለች። የፈጠረውንም ፍጥረት ሁሉ የሮ fakkeenyaaf yeroo irra kaan dhiisa ishii. Kim Jong Un ታውቁታላችሁ? እግዚአብሔር ቤተሰቦች ኪም ጆንግ ኡንን beektanii miti? Lakki barsiisaa irra dhageenyu hin beektu ijoollee hin beekan. Kim Jong Un attaaqut namticha Kooriyaa kaabaa kinoo kan rifeensa qaatti duubatti wannoo jedheetu bira dhaabbatee niikuleerii tokkosiisu. Attaaquten beektanii? Lakki barsiisaa irra dhageenye. Haa ta'u namticha Kooriyaa kaabaa moo Kooriyaa kaabaa kan niikuleerii tokkosu. Barsiisa nuti maal beeknattaniidha? Ba'uunas Kim Jong Un jedhaati seenaa. Jechuun maaliif wannoo maaliif ani kaasuu barbaadisitti fakkaate. Amma yeroo baay'ee inni niikuleerii jechuun hin beektanii addunyaa keenya irratti meeshaan waraanaa baay'ee sodaatamaa ta'e isaadha yeroo ammaa kanatti kan sodaatamu. Jechuun fakkeenyaaf biyya tokko irratti niikuleeriin tokkofame gara biyyoota biraatti tokkofame taanaan yeroo tokkotti biyyoota baay'ee balleessuu danda'a. Magaalota hedduu yeroo tokkotti balleessuu danda'a. Sadarkaa isaan irra jira ilmi namaa jechuudha yeroo ammaa kana. Kanaaf niikuleerii kana yeroo hojjetamu addee maal rakkoo qaba isinitti yoo nan agarsiise mootii waaqayyoo. Isinittan agarsiisa dhugaa. Kan ammaa isin yoo wallaaltani achi duubaa hin jirtan jechuudha. Yookiin immoo bahariin hin jirtan jechuudha. Attaaqotanii hin beektani. Afoomiyaa. Attaaqotan. Dhugaa barsiisa lakki hin beeknu nuti waa'ee addunyaa kana warra walitti tokko sanatti kaffallu. Israa'eel fi Filistiin kana. Warra walitti tokko sana hin beektan dhugaadha. Eeshi. Garuu ilaala barsiisa nutti agarsiisan dee. Rakkoon qaba. Jechuun isin baay'inaan hojii irratti xiyyeeffattan waan ta'eef oduu jechuun zeenaa guyyaa guyyaa kana waan jechuu baachuu dandeechuu akka carraa yoo ta'e malee namticha kana hin beektani. Barsiisa argee beeka dhuga. Baay'inaadhaan barsiisa. Nama kana hin beektani. Haaraa zeenaa irratti gisee hunda namtichi keenya ilaala.
Ani zoor jedheetu sallaala malee. Eh, Ani illee Nama argeera faana bismillah. Waan nama isaan beeku kanaadha. garuu Yaa beeku. jechuun akkaataan itti fiduu dandeessitti maa inni egaa wanti waan jechuu dandeef maa inni namni kun yeroo baay'ee yaalii nikuleeraa taasisu beektan yaalii nikuleeraa ni taasisan yeroo baay'ee jechuudha. Na maaliif akkana deeme maaliif akkana godhuu didee jedhe bira dhaabbatee to'ee warra hayyuuta isaa jechuudha. Akkana deemuu qaba. Akkana qaxxeedhee to'ee deemu akkasitti hojjedhaa naanna jedhaan. Naan agarrama amala isaa keessaa baay'ee na dinqa dubbachuudhaaf yeroo tokkofamu yeroo meeshaan kun yeroo wanno jennu sosochii lafaa uuma. Sosochii lafaa jechuudha. Fageenya kiiloomeetira fageenya hedduu irratti sosochii isaa hin dhageechan. Yeroo lafa dha'ullee meeshaan kun dhageetoo yeroo lafa dha'ullee lafti akka wayiitti sosochooti jechuudha. Maal jechuudhaafi lafti isa kana hunda dandeecha jirtanii kana hunda dandeecha jechuudha. Yeroo amma yaaliin guddaan isa kanaan isiniin jedhee jira. Dho'iinsa meeshaalee gurguddaa waraanaa kanaadha. Inni kun yeroo irratti taasifamu waanuma hundaayyuu akka irratti raawwannuuf hin dandeechi to'e nuuf laattee nuuf heeyyamamaa nuuf taatee waan hunda kennitee to'e nuuf kennitee to'e jiraatti jechuudha dachiin. San qofaa miti. Akkuma obboleettiin teenya afoomiyaan kaasteetti waanuma hunda itti darbanna. ሁሉንም ነገር እንወረወርባታለን። አያችሁ akkuma dacheen uumamoota kana hundaayyuu uumamoonni gosoonni baay'een isaanii kan irra jiraatan eenyurra dachee irra jechuudha. Dachee irra jiraatan. Akkaataa saniitiin waaqayyoon illee waan hundaayyuu እንደዚህ ሁሉ ጌታ ሁሉን ችሎ ሁሉን ታክሶ ብዕሉን ለፍጥረት ሁሉ ሰጥቶ ይኖራል። Durummaa isaa uumama hundaaf kenneetooyi waan isa barbaachisu hundaayyuu isaaf laatee jiraachaa jira. Waaqayyoon akkuma kanaatiin akkuma jiraatu kana dacheen illee akkaataa kanaatiin jiraattiidha. ነገር ግን ሁሉን ለሚችል አምላክ መናገር እፈልጋለሁ jedha. ሁሉን ለሚችል አምላክ ላላ ሁሉን ለሚችል አምላክ hundumayyuu kan danda'u jechuun amaloota adda addaa dandeetoo kan jiraatu waaqayyoodha. Yoo boqonnaa 13 lakkoofsa 3 irratti. Egaa akkaataa kanaatiin teechifataa የሚችል አምላክ ፈጽመህ ልትመረምር ትችላለህን? የዴቶይ 8 ባህሪያት ያሉትን አራቱን ባህሪያት ለማጠየቅ ነው። አራቱን ባህሪያት ፈጠረ። እኔ ምድርን ሰርቻለሁ፣ ሰውንም በእርሷ ላይ ፈጥሬያለሁ። እኔ በእጄ ሰማያትን ዘርግቻለሁ፣ ሰራዊቶቿንም ሁሉ አዝዣለሁ። የዴቶ ኢሳያስ boqonnaa 45 kanuma wajjin waan walqabateedha. Yeroo tokkotti isaan kana uume ilaala. Uumamoota amaloota afran kana bakkee hin jirre iddoo hin jirre gara jirutti fideetoo uumame. Kana jechuun maal jechuudha kan jedhu duratti seensa irratti ilaallee jirra. Egaa jalqaba irratti fakkeenyaaf amaloota kana yeroo uumu jalqaba irratti xiqqeessee uume. Saniin booda maal jedheen jedha waaqayyooni baay'adhuu jedheeni jedha. Fakkeenyaaf ibiddarraa yoo kaasne jalqaba irratti ibidda xiqqeessee uume jedha kitaabni kun. Ibidda xiqqeessee uume. Ishiidhaanis ibidda xiqqeessuu amaloota afraniyyuu jechuudha. Amaloota afraniyyuu ibidda xiqqeessuu, bubbee xiqqeessuu, dachee xiqqeessuu, bishaan xiqqeessuu ilaala. በመጀመሪያ ጥቂት እሳት፣ ጥቂት ነፋስ፣ ጥቂት ውሃ፣ ጥቂት መሬት አድርጎ ፈጥሯቸዋል ይላል። ይህችንም ጥቂት እሳት ብዢ ተባዢ ባየዱ አኩማ ilmaan namaatiin jedhisan akkaatuma saniitiin jechuudha. ጥቂት ነፋስ፣ ጥቂት ውሃ፣ ጥቂት መሬት አድርጎ ፈጥሯቸዋል። ይህችንም ጥቂት እሳት ብዢ ተባዢ ባየዱ jedheen sifii tasfaafii ብሎ በሐልዮ ቢያዝዛት በዛች፣ ተባዛች፣ ሰፋች፣ ተስፋፋች ይላል።
jechuun Waaqayyoon akkanumatti ajaja isaatiin baay'adhu waan xiqqaa kana baay'adhu jedheeni baay'adhuuti babal'adhu jedheeni jedha. Akkana jedhee ta'u yeroo ajaju babal'atee baay'atee babal'atee jedha. Dandeettii isaatiin Waaqayyoon dandeettii isaatiin akkaataa kanaatiin uume. Isaan kuniin akkaataa kanaatiin ajajamanii bakkee isaan ga'u yeroo ga'an dhaabbatanii jedha babal'atanii babal'atanii bakkee ga'an hamma ga'uu qaban yookaan immoo hamma iddoo ga'uu qaban yeroo ga'anu hundumsaatu bubbeenis hamma ga'uu qabu yeroo ga'u dhaabbatee dacheenis akkaatuma saniitiin ni ilaala. Akkaataa kanaatiin በእግዚአብሔር ህሊና ወይንም በሐልዮ waaqayyoon ህሊና jechuun sammuu yeroo jennu egaa waaqayyoon qaama qabaa jenneet dubbanna Iccitii Sillaasee irratti. Garuu inni kun akka ilma namaa kana murtaa'aa miti jedhaa miti የተወሰነ akkaataa saniitiin hin qabu kan jedhudha. Hundumsaatuyyuu bubbeenis bishaaninis akkaatuma saniitiin haaluma wal fakkaataadhaan yaa bishaan akkana jedhi yaa dachee akkana ta'ii jedhee ta'ii ajaje. Fakkeenyaaf ይህችም ጥቂት ነፋስ ብይ ተባዢ ስፊ ተስፋፊ ብሎ በሐልዮ ቢያዛት በዛች ተስፋፋች jedha. Hunduma isaatiiyyuu akkaataa saniitiin kan teechisedha. Har'aaf asirratti dhaabneet immoo borummoo itti fufnee deemna. Qabachaa ta'ii deema. Akka yeroo darbe san gaafii irratti yeroo baay'ee waan nuun jennu garuu bakka tokkotti gaafii gaafadhaa. Maa inni jenneetu akkaataa saniitiin akka yeroo finnetti gaafii harkatti qabachaa deemtan waan ta'eef isinii baay'achaa deema waan ta'eef yeroo tokko kennineefit laalla. በእውነት እግዚአብሔር አምላክ ከተለያየ ቦታ አሰባስቦን iddoo adda addaatii walitti nu fidee akkaataa kanaatiin haala miidhagaa ta'e kanaatiin bakka tokko teenyee jecha isaati irratti akka waliin mari'annu akka hubannu kan nu taasise Waaqayyoon gooftaan keenya abbaan dhiifamaa akka cubbuu keenyaa kan hin ilaalle dhiifama kan nuuf taasisu iddoo adda addaatii walitti nu fidee bakka tokkotti kan walitti nu qabe yeroo hundaayyuu galannii fi kabajni isaaf haa ta'u. ወስብሐት ለእግዚአብሔር ወበወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። waaqayyoon isin haa eebbisu eebbifamaa. Waaqayyoon yeroo hundaayyuu mana isaa keessa isin haa jiraachisu. Waaqayyoon biyya keenya nagaa nu haa taasisu. Dhugumatti waaqayyoon bakkee jirrutti nu haa tiksu. Isaan alatti homaa gochuu hin dandeenyu. Nuti humna hin qabnu. Abbaan humnaa isaadha. Eebbifamaa maatii Waaqayyoo.